Eega maaliif asitti qophii addaa'edha achi immoo faana qaa wal dhaa'e. Hayyee haa ta'ush. Hashama harka fuune kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork nagaan keenya kabajaa bakka jirtan maratti isin haa qaqqabu kan daawwachaa jirtan OMN irraa kan isinii dabarsaa jirru qophii keenya addaati. Qophii addaa har'aa wajjin haala yeroo irratti marii gochuuf deemaa jirra. Haga xumura qophii keenyatti nu waliin turaa isiniin jenna. Antasfaayee Aminati kallattii hirmaan gara keessummaa keenyatti isin dabarraa. Keessummaan keenya har'aa rogeetti yookaan aktivisti Najaat Amzati. Najaat baga nagaa dhuftee hanaa dhufa. Bagaan nagaan eedan isinis galatoominaaf heeruufiti. Ayyee hedduu galatoomii egaa haala yeroo irratti marii kan goonu ta'a qabxiiwwan garaagaraa kaafnee haala yeroo keessaa kan mari'annu ta'a haa ta'u garuu gara jalqabaa irratti gidduu kana dhaabbata Raayitiskoon kan jedhamuudhaan kan beekamu waltajjii sadarkaa addunyaa irratti qophaa'u biyyoonni hedduu kan irratti hirmaatan irratti waltajjii kana irratti hirmaachuuf akka deemtuudha kan dhaga'ame waltajjiin Raayitiskoon jedhamu kun maalidha carraa kanallee akkamiin argattee waltajjii kanarratti qabiyyeewwan akkamiitu dhiyaata mee walumaa galatti Raayitiskoon kun maalidha mee bal'inaan nu ibsi. Galatoomi Tasfaayee Raayitiskoon organizationaa teknooloojii fi human rights argitee mirga dhala namaa wal simsiisuu haala ittiin jijjiirama lafarratti fidan irratti kan hojjetu biyya 155tu hirmaata barana. So warroota teknooloojii gurguddaa harkaa qaban. Biyya meeqatti? Biyya meeqatti dhiifama gidduutti? 155 tuurratti hirmaata jechuudha. Teknooloojii gurguddaa addunyaan tun ammaan tan harkaa qabdu tan nuti itti fayyadamnus ta'e tan nuti quba hin qabne warroota harkaa qaban industiriilee gurguddaa warra mirga dhala namaaf falman liidarshiipii addunyaan qabdu hedduu tuurratti waliigalaan argama. Raayitiskoon bara baraan samita kana qopheessa jechuudha. So wantoota adda addaati guyyaa 3-4 akkas deema kan irratti argamu hayyoota mirga dhala namaa qoratanis tahee haala fuuldura mirgi dhala namaatiif teknooloojiin waliin hojjechuudhaan jijjiirama biyya adda addaa keessatti saba cunqurfamee jiru akka saba keenyaa kanaa fi warreen birootifis irree ta'uu danda'an irratti rakkinoota tokko tokko kan teknooloojiin sababaa teknooloojiitiin dhalatan akka abbaan irree argitee teknooloojiitti fayyadamee uummata miidhu iddoo adda addaa warra akka Noorz Kooriyaa warra akka biyya keenyaa bakka adda addaa jechuudha Afrikaa kana keessas ta'ee guutuu addunyatti rakkinoota jiran sun haala kamiin kan hiikaman waan hedduu of keessaa qaba. Ani garana kan hin dhufuu danda'ee fi advocates for human rights maali tola oltummaadhaan hojjetaa gargaaraa beera bara 9-10 dabare kana achi isaantu waan kana yoo itti hirmaanne akkam jetta waan jedhuun kaasanii bara dabre kana keessattuu 2020 keessa appilikeeshina galfanne ani akka Oromoo tokkotti jechuudha isaanii wajjin ta'uudhaani argachuu fi ooluun keenya carraa ture haa ta'u garuu baatiin dura akka iddoo nuuf qaban nu beeksisanii jechuudha nu fudhatanii so gaasaniifin irratti qophaa'aa ture akka nama tokkotti osoo hin taane saba kana maal isa barbaachisa rakkinni keenya teknooloojiidha fi waan adda addaa ala kana jiru fayyadamuudhaan waan nu gargaares jira kan nu miidhaa jirus jira rakkoo jiru kana akkamitti furuu dandeenya fuuldura haala kamiin teknooloojiitti fayyadamnee akeeka fi waan Oromoon barbaadu irra ga'uu dandeenya yaada jiru namoonni hedduun irratti hojjetaa jiru. So jara sanis warra akka Oromiyaa Global Forum Task Force wajjinis wal dubbisee warra akka Dr. Turuman faa hedduutu jira warra muuxannoof beekumsa addaa qaban. Isaan sanirraa yaadni achirratti nuuf dhiyaatu qabu akka sabatti maal faa yoo tahee irra dhageettii argata maal faadha rakkinni gurguddaan nuti gara teknooloojiitii fi jijjiirama biyya lafarratti achi biyya teenya lafarratti fidurratti jiru maali jennee isaanii wajjinis wal mari'adhee yaada isaan laatanis guduunfadheen akkasitti dhiyaachuuf deemaa jechuudha. Wanti ka'ee galuu
Juun 5 arrarraa ilaa hanga guyyaa 11 garuu keenya guyyaa 10 irra oola jechuudha. Juun 10 irra oola paanaalli keenya. Mata dureen isaas Creating Change Remotely, the Power of Diaspora Activists. Halaala jijjiirama fiduu fi humni ala kana jiru keenya qofa osoo hin taane guutuu addunyaa irratti warri biyya adda addaa asylums tahee immigrationaan as qubatan baqatanii as qubatan lafa biyya irraa dhufanitti jijjiirama akkamii fiduu danda'u humni bakka san jirtu maal ta'a haala kamii yoo humna san walitti finnee jijjiirama san bakkaan gahuu danda'a waan ta'uuti jechuudha. Kamagaa walii galatti. Ayyee hedduu galatoomii. Raayis kun kanarratti biyyoota 155tu hirmaata jettee jirta waltajjii sadarkaa addunyaa irratti dhiyaatu keessumaa gama teeknooloojiitiin waan jedhudha kan jettee anis illee aga tokko jala deemee ilaalin ture weebsaayitii sanarratti biyyoonni hedduu akka irratti hirmaatan keessumaa barsiisonni sadarkaa yuunivarsiitii garaagaraatti argaman Afrikaa irraa biyyoota garaagaraa irraa akka hirmaatan anis deemee ilaalin jira. Haa ta'u akkuma waliigalaatti mee carraa argame kanarratti rakkoon Oromoo silaa hedduu bal'aadhaa keessumaa haala qabatamaa amma uummanni keenya jiru wal qabatee mata duree dura jettee dabalatee yookaan wal qabatee keessumaa specifically maaltu dhiyaata maal qabattee dhiyaachuuf jirta waltajjii sadarkaa addunyaa kanatti bifa kanaan dhiyaatuuf deemu irratti. Galatoomii so ani akka nama tokkotti carraan kun akka intala Oromoo tokkotti carraan kun harka gayuusi kun dhimma kiyyaa miti dhimma dhuunfaa kiyyaatii miti dhimma saba kanaa waan ta'eef saniif warra umuriidhaanis qabsoo kana keessa turan beekumsa adda addaa qaban muuxannoo qabanitti dhiyaadhee maal yoo nuuf dhiyaate wayya yaada jedhu irratti isaanii wajjin wal mari'achaa timbahee so maali rakkinni gurguddaan uummanni Oromoo qabu dhageettii addunyaa galatni haa ga'u qeerroof qarreedhaaf maqaa keenya ol baasan haa ta'u malee itti fufuunsan gabrummaan akka nurratti deemaa jiru waan adda addaa biyya san keessatti tahaa jiru hanqina teeknooloojii for example gizee amma qabsoon xiqqishoo yeroo oowwite internet cufuufaa jira internet yeroo cufamu sun badii akkamtu uummata keenya keessa irratti deemaa jira ijaan hin arginu telefoona cufamaa social media keessatti qooqa aktivistii keenyaa liidaroota keenyatu cufamaa artiin Oromoo YouTube irratti so platformuma adda adda irratti qooqa Oromoo callisiisu tu hojjetamaa bahee keessattuu bara 3 dabaree kana jechuudha. So waan san kan hiinu ganda keessaa wacu osoo hin taane amma bakka bu'oonni warra akka Facebook, Google, YouTube, like Twitter warreen gurguddoon nuti beeknus hin beeknes jiru samita san gubbaa. So waan kana akka isaan pointitti fudhatanii hanga tokkotti numa beekan garuu ammoo nutilleen akka hubannoo qabnu akka sabatti wanni kun akka nurratti deemaa jiru akka hubannoo qabnuu fi gara yoo hiika waan teeknooloojiidhaan mirga dhala namaa kana fooyyessuuf yaada kan qaban ta'e wantoota akkanaa xiyyeeffatanii biyya akka teenyaatan irratti akka furuuf yaalan meeseja isaan bira geessisuudha. Kan biraa ammoo Oromoon akka sabatti nama guddaadha. Saba guddaa saba Tanzania, Kenya bakka hundatti argamu maarkeeta guddaa isaaniif. Maarkeeta guddaa kana ikoonomiillee mirga dhala namummaa wajjin akka nu falminu nu gargaaru qofa osoo hin taane economic sense illee isaaniif qaba. Saba kana waan inni barbaadu guutuun mirga isaa akka inni mirgaan waan kana itti fayyadamee waan barbaadu irra gahu gochuun isaaniifillee economically akka benefita qabu jara kanatti meeseja geessisu yoo ta'u kana hunda godhuudhaaf akkumaatu jettee seenaan Oromoo uummanni kun Oromoon eenyu akka ta'e irra hedduu isaanii hin beekan ta'a. Saanaa kan namu san keessatti sabni kiyya eenyu akka ta'e biyyi teenya eessa akka taate wanni nuti barbaannu maal akka ta'ee fi wanni keessa dabarree as geenyes maal akka ta'e briefly itti himee walumaa galatti garuu waan rakkinni nuti amma keessa jirruu fi furmaata isaa irratti xiyyeeffachuu barbaada. Kana gochuudhaaf maali tunarra jira argitee guyyaa san qofa paanaala kiyyarratti dhiyeessu osoo hin taane paanaalota adda addaa waan kanarratti xiyyeeffannoo qaban irratti argamuudhaan firoota hedduu akka horannu firoota san walitti qabee gara organization Oromoo kan advocacy irratti hojjetan garagaraatiif firoota san isaanitti fidee geessu akka leezaana jechuudha akka sansalata jira miti akkas faadha yaanni kiyya kanuma gaa walumaa galatti dubbiin teenya himanteen dhumtu garuu cuunfatti wanni nuti barbaannu kana jettee yoo itti himatteedha namoonni akkanaa kun akshina fudhachuu kan danda'an yoo sa'aat akka guutuu waa'ee magadadoo teenyaatti hime waa takka nu fayyadu ta'a.
Hedduu galatoomii keessumaa dhaabbileen akka feesbuukii fi yuutuubii akkuma tu jettee yeroo baay'ee keessumaa aktivistoota Oromoo hayyoota Oromoo sagalee uummata Oromoo ta'an hugguruudhaan beekamaa jira. Egaa carraan kun carraa guddaadha sadarkaa waltajjii sadarkaa addunyaa irratti qophaa'u biyyoota 155 irratti hirmaata waan gaariidha. Achirratti sagalee uummata Oromoo dhageessisuuf carraa argamedha. Bakka gammaddee carraa kanarratti argamuu keetiif jecha gaagara marii keenyatti aanutti dabarraa. Najaati haala yeroo ammaa hayyoonni fi hooggantoonni Oromoo keessa jiran Jawaar Mahammadii hedduu dhukkubsatee yeroo ammaa kana ilkaansaa dhukkubsatee wal'aansa yaalaa dorgamee mana hidhaa keessatti hedduu dhukkubsatee dararamaa jira. Kana sababeeffachuudhaan hooggantoonni Oromoo akka obbo Baqqalaa Garbaa fa'aan yeroo ammaa kana lagannaa nyaataa gaggeessaa jiru. Mee dhimma kana akkamiin hordofaa jirta? Sirni kun yookaan mootummaan Abiy Ahmediin hoogganamu kun hayyoonni Oromoo mana hidhaa keessatti yeroo dhukkubsataa jiran maaliif wal'aansa yaalaa dhorga sitti fakkaata keessumaa gama biraatiin hooggantoonni fakkeenyaaf kan biraa mana hidhaa keessa ta'anii filannoodhaaf yeroo dorgomaa jiranitti yeroo galmaa jiranitti hayyoonni Oromoo mirga yaalii dhorgamanii jiru. Kan akkamiin laaltate Najaat? Akkan itti ilaalu akka tokko ani duris ta'e irra dogongoreen beeku sabni kiyya gabrummaa jala jira. Anilleen saba kanarraa gabrummaa jala jira bakka feene jiraannus nagaya sammuu kafayyaa hin argannu maaliif hanga sabni kee gadadoo akkanaa keessa jirutti gammachuu addunyaa feenerra fiinee laga meeqa nuun cahanii warri keenya asittis nagaya hin argannu maaliif namni nagaya qabu namni saba isaa kabajamee bobba'ee nagayaan galee biyya ofirratti abbaa fedhe filatee buusee akkasitti gammachuun jiraatu jechuudha. So qaanquma saniiti Oromoon amata 3 dabare kan wanni tahaa maqaa addaa taappellaa nutti maxxansanii maqaa eenyummaa keenyaa xureessuu maalummaa xureessuu hooggantoota keenya xiqqeessuu humiliation wanni biraan jirtu maaliif nama silaa irra hayyuun Oromoo kan hidhaa argitee Itoophiyaa guutuu keessa jirtu Oromiyaas dabalatee ummata silaa miti rakkina Itoophiyaatiif fi Oromiyaa miti rakkina addunyaa guutuu warra hiikuu danda'udha. Sammuu hiikuu dandeessu san hiitee bira taa'aa jirti. So itti dabalataan ammoo daran madeessuudhaaf hamilee ummata Oromoo cabsuudhaaf hamilee qabsoo tanaa akka isaan yaadanitti gabbuusuudhaaf humiliation dehumanize godhuutu irra jiraata jechuudha. So sanis ittuma godhaatuma bahanii jechuudha. So kuni maali wanni nu baasaa waan takkaa fi takka qofa jechuudha. Akka sabatti waan kana yeroo dhumaatiif abalu bu'i jechuu miti nama tokkoo miti. Sirna kana sirna argitee jireenya keenya hin feene, sirna kabajaa keenya hin feene, sirna eenyummaa keenya hin feene. Sirna itti fufiinsaa mirgaa miti jireenya keenya hin feene akka inni ittiin fufne hiddaan luqqisnee darbuu qofaatu argitee salphina arra isaan hooggantoota keenyas tahe maqaa Oromummaatis tahe biyya teenyas ofisaa jiran kana kan ofirraa mulqinu jechuudha. Maaliif kun argitee filannoof akka dhiyaatu niiran gannaqamee haalli mijatee fi kun taatu yaalaa dhorgama kan jedhu hanuma jechuudha. Humiliation argitee hamilee Oromoo cabsuu buusuudhaaf. Ammoo kan biraa durumaanuu hidhamee namni sun hin hidhamne. Sababaa isaan achi kaanii fi political calculation. Maaliif yoo inni hidhaa san gaafa san hin kaamin Oromoo qofa fuutanii hiitan jeeti namni fincile. So isa durumaanuu qabdiin achi kaatan. Kana ni beekna jechuudha. Takkaa dhageessanii isin gabbaanii abaluu haa hiikamu jaanii isaanii argitee hiriira bahee gaafii tana gaafatu hin gaafanne maaliif wal keessa jirti ree dubbiin. Durumaanuu qabdii achi taa'aa jira hidhaan jiru. Ka hidhaa jiru uummata Oromoo hooggantoota Oromoo qeerroof qaree Oromooti. Si galee. So namaa miti ka mirga keessii deebisu namaa miti ka argitee kabajaa keessii deebisu kabajaa namoomaa keenya kabajaa namoomatu irraa mulqamaa jiru. Kun ammoo waa'ee hoogganummaa fi maalii miti. Sabab namummaa isaaniitu irraa mulqamaa jira. Kun ammoo ka godhamaa jiru taaktika. Nama tokko ka si caalu ka uummanni ofii jaallatu. Ka uummanni hooggansa kiyya ta'ee filatee ofitti qabee deemanii jiru himilee tokko goote nama san qofaa miti kanatti xiqqeessaa jirtu. Saba inni argitee saba isa jaallatu san saba isaan hunda jaallatu sani ka xiqqeessaa jirtu hamilee buusaa jirtu. So kanumaa jechuudha wanni tahaa jiru falli keenya akkuma nan jee abalu bu'ee maal osoo hin taane walumaa galatti waan hidda ilaa jalaa gadi hidhatee jiru kan buqqisnee hangan darbinitti waa takka kanuma jechuudha karaan keenya takka. Hayyee hedduu galatoomi Najaat. Mee ammas naannuma Abiy Ahmed kuni maqaa Oromoo namni himatu kun natu biyya bulchaa Oromoo biyya bulchaa nuti Oromoodha warra jedhan kun
Uummata Oromoo kana maalidhaaf akkas hadheeffatu sitti fakkaata? Uummata Oromoo, hayyoota Oromoo, hooggantoota Oromoo maaliif akkasitti hadheeffatee qaba? Gubbaa irratti maqaa Oromoo himataa masaraa mootummaa keessatti gidduu kana argiteerta yoo ta'e uffata aadaa Oromoo, wayyaa Oromoo uffatanii waan akkasii yeroo fakkeessan argaa jirra. Namni kun hayyoonni Oromoo yeroo dhukkubsatanii ilkaan waan nama godhun beektu. Namni ilkaan dhukkubsatee sirriitti beeka. Yeroo hayyoonni Oromoo at least manadhaa keessaa nu baasaa hin jenne. Yookaan mirga addaan gaafanne garuu wal'aansa yaalaa yeroo gaafatan wal'aansa yaalaa dhorgamaa jiru. Maalidhaaf namni kun uummata Oromoo bal'aa akkasumas hayyoota Oromoo hooggantoota Oromoo sabboontota Oromoo maaliif akkas hadheeffatee qabe sitti fakkaatamee gama biraatiin naa jetta? Kuni maal seeta waan nama ajaa'ibuu miti akkuma Oromoonuu jettu qeerransa gogaa isaatiif ajjeesanii. Oromoon kan jibbamaa bahee kan xiqqeeffamaa bahee kan argite biyyarraa ari'amaa bahee hidhamaa bahee dhabamaa bahee waan takkaaf qofa. Kuni maali? Rabbiitu lafa badhaatuu sanirratti nu uume jechuudha. Rabbiin lafa badhaatuu sanirratti nu uumuun isaa ummata qulqulluu ummata Rabbi jaalatu ta'uu keenya osoo tahee jiru jechuudha. Kun ammoo diinota hedduu bara baraan nutti horaa kaasgee. Maaliif akkana jette yoo jette amma fakkeenyaaf biyya Ameerikaa tana keessa yeroo hedduu ani warra lafaa jalan deema. Seenaa isaanii jalan deema. Hangan danda'e dubbiseen hubachuuf yaala. Har'an jiran hedduun lafarra. Ameerikuma guutuu tana asii ilaa hanga Kanaadaatti jechuudha. Warri lafa Rabbi uumamaan asirratti biqilche sun hin jiran. Maal tahaniiti? Duguugamaniiti lafarraa. Maaliif duguugaman? Biyyiti tun biyya badhaatuu guddoo qabeenya kana jedhamu of keessaa hin qabne ta'uu isaa warri dura dhufe sun hogguu argu. Wanniidha bullukkoo dhukkubaatiin barkan lafarraa duguugan. Rasaasaa miti. Dhukkubatti fidanii gara baradoodhaa dirqamaan lafarraa buqqaasanii akka isaan deemanii karaa kanatti wareegaman godhaniiti. The trial of terror waan tiirti kajoo keessatti nama 10,000 oli kan dhabame. So nama miliyoona meeqan lakkaa'amuutu lafa kanarraa haxaamee maqaan itti moggaafamee North Amerikaan guutuun jechuudha. Tuun walakkaan Kanaadaa, tuun ammoo Ameerikaa taatee argamti. So Oromoonis wanni gabroonfataa bara baraan adda addaatiin jibbamaa lafarraa duguugamaa dhufeef nuti waan ummata nama jibbu takka ummata argitee namatti badii yaadu osoo hin tahin waan nuti harkaa qabnu kana hundi ishiitu feeti waan taheef. Qajeellaa saniitu jira waan taheef. So yoo ati ummata kana xiqqeessitee aadaa irraa mulqitee afaan irraa mulqitee ajjeestee ka dandeessu hiitee kaanis ariitee dachii sanirraa qulqulleeffatte qofa kan dachii sana fi qabeenya Oromoof Oromiyaadha of harkatti galchuu kan dandeessu. So extensionuma waanuma duraan gabroonfataan duraanii itti asiin nu gaheetu ammas akka haareetti sifa jijjiirratee ol bahe. An Oromoodha jettu suni Oromummaan maali? Wanni amma Oromummaa irratti duulli banameef bari Oromummaan dhaloota qofaa miti. Oromummaan madaan saba kiyyaa madaa kiyya jechuu. Sabni kun maal barbaada? Maaltu isaaf mala? Kabajaa kamtu isaaf mala? Qabeenya isaa haala kamiin itti fayyadamuu danda'a? Gadadoo keessaa akkamiin ba'a? Je'ee kan hirriiba dhabu. Dhibdeen saba isaa ka dhukkubsatuutu Oromoodha. Ka dhibdee kana irratti fiduun duulee ka du'uutu Oromoodha. Argitee? Kan afaan qooqa sagalee isaa tahee lubbuu fi aarsaa kafaluutu Oromoodha malee. Dalagaa namata sadeen dabare kuni Abiy Ahmed hojjetaa bahe. Oromoo miti diinni Oromoo ka ilaa hanga arraa jiruuhu isaa wajji waliin madaalu. Irra kutee dabaree jechuudha. So Oromummaan dhiiga qofa osoo hin taane Oromummaan hidda walitti hidhata waa hunda of keessaa qabuuti. Arra ilmoo Oromoo qulqulluu tokko je'ee ka of yaamu yoo haati Oromoo ilmoon ofii araddarratti baatee rasaasni itti roobee ajjeefamtu itti dirmannaan irratti tumamtu Oromummaa ta'e. Yoo hooggansa Oromoo jalaa hanga gubbatti hidhanii achi keessatti namummaa irraa mulqanii xiqqeessuun Oromummaa ta'e. Yoo Oromiyaa shanashantee alagaadhaaf hiruudhaaf qophii godhattee lafaa kaatee san Oromummaa yoo ta'e sun duuba Oromummaan tunuu maali? Sii galee? So waan kana hunda of keessaa qaba. Sanii fi duulli Oromummaa waan ganda keessatti xiqqeessee nu deebise jee ganamaan lafaa ka'e Abiy jechuudha. Because Oromummaa tanaatu sansalata nu wali hunda keenya waliin nu hidhee nu keessaa wanni ijoo amantii irra aanee amantiin keenya jenne ka abbaati jenne amantiin naannoo jenne naannonni lafatti dhalanne jenne sun eenyummaa keenyaa miti jenne
Siigalee maal waliin qabne jennaan sabni Oromoo guddaan guutuun Oromummaa waliin qabna. Oromummaa tana ammoo duunee caccabneetis waliin jiraachisnaa jennee waan lafaa haateef moboleessan dha'uu barbaadan jechuudha. So Oromummaan anaaf sani. Oromummaan asitti biyya tanatti amata 20 fi argitee meeqa amata 23 erga biyyaa baane nuti fakkeenyaaf. Garuu nan raffisu wanni saba kiyyaa. Gadadoon achitti teessu asitti onnee na cabsiti hamilee maaliif? Akka nama dhuunfaa tokkotti ani maaltu naan ga'e jechuun hin danda'a ture. Nagayaan bobbee galaasitti nan dhibu ture. Garuu Oromummaan sun hiddi sun dhiigni sun keessa keessi danfa maaliif? Saba keeti waan ta'eef. Waan hiddi keenya walitti nu ejjetuuf. Waaniin badii uummata kiyyarratti hojjetamaa jiru kuni keessa kiyya waan na jeequufin asitti nagaya dhaba. Hundi keenya addunyaa adda adda irra teenye jechuudha. Oromummaan san. Oromummaan hidda laga ceetee hutuu hin dandeenye. Waan adda addaa isaan yaalaniin cituu hin dandeenye. Sani malee Oromummaan akkanumatti huccuu uffatuun hije huccuun tuni gaafa duraatis yoo yaadattan bakka adda addaatti uffatamtee dhiichisamaanii turte. Huccuun Oromummaa naman gootu ani hiriyaati yeta faranjii huccuu na wajji uffatti huccuu Oromoodha. Isiitu irra Oromoodha. Maaliif uummanni keessan kun akkana ta'uu hin qabu gabroomuu hin qabu jettee yoo amante irra Oromoodha isin naaf. Maaliif laalaa san qooddataa jirti waan ta'eef jechuudha. Haala san itti ilaala. Hayyee hedduu galatoomina jaati. Meegaa akkuma waliigalaatti haala hayyoonni Oromoo mana hidhaa keessatti jiran egaa yeroo adda addaatti mana murtiitti deddeebi'aa turanii karaa mana murtii furmaanni kamuu akka hin argamne yeroo adda addaatti dubbachaa turtanii hayyoonni Oromoo rogeessonni Oromoo hundi keessanii. Egaa akkuma waliigalaatti yeroo adda addaa kan jedhamu hidhamtoonni siyaasaa Oromoo kan hidhaman hidhaa siyaasatti jedhamanii jiru. Egaan haga yoomitti naajaatti mana hidhaa kana keessatti hayyoonni Oromoo kan dararaman yeroo yeroodhaan dhukkubsatanii yeroo hunda lagannaa nyaataa jijjiirama wayii argachuuf wal'aansa argachuudhaaf yeroo hunda lagannaa nyaataa godhanii qaama isaanii huqqisanii yookaan dhibeerra hamaarra of saaxilanii haga yoomitti hayyoonni Oromoo kun mana hidhaa keessatti bifa kanaan dararamu maaltu ta'uu qaba najaat? Haga yoomitti kajattee fi haga yoomii haga bilisummaati gaa haga kabajaa teenya deefifachutti akka sabatti kufneeti akka sabatti kaana. Qabsoon Oromoo deemtee dogongora tokko lama sadii xiqqas ta'e gurguddaa keessa dabarre sanamma taa'amee akkana taane egaa amma booda maal goonaa qabsoonna takka hamileen nu cabde hangana duuneeti kana ofitti finne jennee taa'uun nurra hin jiraatu. Qabsoo wanni itti jedhameefu gidee takka ni gatan tarta gidee takka ni kufta. Garuu tasuma argitee harka kannitee gabrummaadha dudda gajjettee akka gabrummaan nu yaabbattu heeyyamuu diduudhatu. Waan kana hanga yoom kajoosan gaafii fi deebisaanilleen nu harka keenya jirti jechuudha. Maaliif har'a uummanni Oromoo waan biraatii miti waluma gahee naaf gahe har'a booda gabrummaa kanatti fufsuusu yoo jedhe dhaabsisuu dandeenya. Gabrummaa bilisummaan nama argitee amma namarraa kadhattee waan argattuu miti. Waan ofii keetiif qabsoottee argattu akkuma duraan arganne sanitti nu harkaaliif jettee dhabamtus jechuudha. Har'allee argannee immoo taraa tana. Guduunfaatti godhuu sanirratti namuu aynoo dadhabaa jira. Bakkaan geenyee taa'uu qofa kabajaan keenya akkas qofatti deebiti. Kan biraa immoo maaltu jira seeta hooggantoonni Oromoodhaa Oromoo bakka bu'anii hogguu qabsaan lubbuu ofii maqaa ofii jireenya mataa ofii waan silaa namni kun addunyaa tanarratti akka nama tokkotti ofiin fedhu hunda gataniiti. Saba kanaaf jecha aarsaa kafalaniiti argamanii jechuudha qabsoo keessatti. So arra isaan wanni adda addaa isaanirra gahaa jiru kuni aarsaa isaan ittiin of qopheessan sanii gadi yoo ta'e malee olii miti. Garuu mootummaa warri ofiin jiru kuni kanan hubanne. Waan xixiqqoo akkanaa godhuudhaan hamilee hooggantoota kanaa buusanii saba kana hamilee buufna waan jedhuun yeroo adda addatti waa yaalan. Mana murtii ka jettu taatu mana murtii jechuun ittiin gahu biyya san keessa maaliif amma asitti yoo ilaalte gaafa Trump mootummaarra jiru manni murtii takkaanu judicial branchiin sun paawara mataa ofiiti argitee wanni barkoo sadeen biitti tun qabdu keessaa tokko jechuudha independently soso'a kophaa humna qoba kophaa isatti iyyaafannoo banee waan adda addaa godhaa ture mootummaa pireezidantii biyya kanaa jechuudha namni dhaab jeen hin jiru ni kabajamaa jechuudha. Waa inni arra barbaade boru harkatti qaba ture waa amma for example immigration irratti. So manni marii takka manni murtii jechuun waan akkasiiti. Kan Itoophiyaa keessa jiru garuu
kan mootummaa ofiin jettu san gaggeessisiisa. Ajandaa mootummaa saniiti gaggeessa. Kasanirraa xiqqoo argitee irraa dhaabbatee seeran kabachiisaa wanni kun seeran ala jeen takkaa fuudhanii hidhanii takkaa kararraa kaasanii takkaa wanni sun lafarratti dhugaan ta'u. Fakkeenyaaf gammachuu ayyaana namoonni hedduun manni murtii hiikee jira. Hularraa ammoo poolisni fuudhee hidhaa jechuun maaliif? Fedhiin warra mootummaa sanii kanaa olii waan ta'eef jechuudha. Mana seeraa jechuun sanii miti. So wanni nuti mana seerarraa murtiin haqaa maal jennee eenyu hin jiru. Jarri keenya kan hidhamanii fi argitee waa balleessanii takkaa biyya san irratti waan hamtuu hojjetaniiti miti. Oromoo bakka buunee qooqataanaadha. Oromoon qooqatoo waan taaneef fuudhanii hidhanii jechuudha. Filannoo baanan san keessaa baasuu fuudhanii hidhanii jechuudha. So murtiin gara sanii dhufu hin jiru. Murtiin nu bira jirti. Deebisaanis murtiinis hanga yoom kajoos ka deebisu saba Oromooti jechuudha. Guyyaa sabni Oromoo ilmaan kiyya arrabooda naaf jecha guyyaa takka dhagaa darbatan dukana kana keessa guyyaa takka hin bulu jeen guyyaa sani guyyaan dhumaa jechuudha. Haye hedduu galatoomii na jaatime gara qabxee kiyyatti aanutti si dabarsa. Gidduu kana yeroo adda addaatti egaa keessumaa warri Minnesota Washington DC bakka garaagaraatti Oromoon addunyaa guuturra jiru hiriira ba'aa turanii yeroo dheeraadhaa fi waggoottan keessumaa bara sirna wayyaanee keessatti State Department White House bakka garaagaraatti hiriira gurguddaa gaggeeffamaa ture. Warri hiriira kana gaggeessaa turan keessaa tokkollee siidha Naajaat. Mee jennoo hawaasti addunyaa gidduu kana fudhachaa jiru keessumaa Ameerikaan fudhachaa jirtu dhiibbaa gama alaatiin mootummaa Itoophiyaa sanarratti ta'aa jiru sarbiinsa qabiinsa mirga dhala namaa fi akkasumas waraana Tigraay wal qabatee deemaa jiru irratti dhiibbaa Ameerikaa fi hawaasti addunyaa godhaa jiru akkamiin hordofaa turte egaa sana asitti OMN irratti wal argine xiqqoo bubbulee jira gochi kun. Wanni nuti gaafachaa turre kanuma jechuudha. Dhiibbaan diplomaasiin communitiin Oromoo idil addunyaa jirtu taasisaa turte gargaarsa securitytii fi gargaarsa adda addaa mootummaa yeroo sanii tiftahaa ture akka dhaabbatu maaliif mirga dhala namaa waan sarbaa turaniif lafarratti keessattuu mirga Oromoo argitee jiruuf jireenya keenya waan nu dhorkaa turaniifidha. So kan amma asiinis itti fufsiisee kanuma jechuudha. Amma yeroo tanagaa nuu miti jechuudha garasiin argitee gara Tigraay kanaan dhawamaa jiru. Haa ta'u immoo Oromiyaa keessas rakkinni guddaan akka jiru hubatanii jiran jala deemaa jiran. So Oromoo communitiin addunyaa guutuu keessa jirtu waan kana ni deeggarra. Jabeessinee cimsanii akka haala adda addaatiin itti fufan dhiibbaa gaggeessaa jiran jechuudha. Maali waa laman adda baasuu fi barbaada uummata keenyaaf. Uummanni keenya tokko tokko akkamitti biyya teenya hiyyeetti gargaarsa uummata alaa kanarraa argameen ka uummata ofii gargaartu isin waan kana deeggartanii lammii biyyanaa taatanii jedhanii komii ka'uutu jira. Kuni amma konfiizina Abii administreeshinii argitee mootummaan Abii uummata keessa harcaase. Wanni Ameerikaa fi biyyiti alaa godhaa jiran waa lama. Tokko gargaarsa argitee daa'immanii fi dubartootaaf kennamu gargaarsa nyaataa gargaarsaati uummata irratti rarra'u waan social enterprise argitee uummata biyya san irratti rarra'u hunda harkaan tuqaan jiran kan isaan muraa jiran gargaarsa security fi gargaarsa adda addaa mootummaa yeroo ammaa argitee power jiru kana ittiin gaggeeffatudha karraa muran jechuudha. Ammallee sababaa maaliif muran yoo jennu eenyummaa biyya sanii takka harka keessa galchanii jeeqoo osoo hin taane waan godhaa jirtan kana dhaabaa. Nama lafarraa fixuun yakka dubartii argitee kumaatamaan gudeeduun yakka nama akkanumatti fuutee hiitee gidirsuun yakka waan kana dhiisi lammii keetirraa harka kaasi kan beela'uuf deemuuf beela'aa jirus nyaata haa argatu gargaarsa haa argatu karaa baniidha kan jedhamaa jiru kanaatu didan kana dide jechuudha biyyi fi warri inni gaggeessu wantoota qabxiilee kana didaniiti kan mootummaan addunyaa hundi lolaa jiruuf malee ummata biyya saniitiif gargaarsi duraan godhamaa tures kan amma godhamuuf deemus yoo ol kaasan malee gad xiqqeessuuf hin deeman. Maaliifin kana jee USA damma dhiyoon tana niiraa guddaa gaafatee jira irriina argitee lola Tigraayitti ta'ee fi Oromiyaa keessas bakka takka beelli akka seenuuf deemu of dura hubatanii niiraa hangana nu barbaachisa jedhanii gaafatanii jiran United Nations jechuudha. Maali ummata biraa miti kafagaatuuf deemtu Ameerikaa fi biyyatti biraa mootummaa Itoophiyaadha kan mootummaa ofiin jiru kan ummata ofii argitee biyya biraa afeeree biyya biraa ollarraa afeeree ummata ofii fixaa jiru irratti kan isaan qophii kayaa jiran malee
ummata biyya sanii ummata hiyyeessa ummata nuti ganamaa galgala iyyinuuf ummata argitee sila gidiraan kun isaan hin malle kana biraa deemaniiti isin beekan hin deemanis seeras miti isaanis lolaa jiran jechuudha. Hiyyeessa biyya saniitiif kan addunyaan iyyaa jirtu. So waan kana gargar baasee hubatuu qaba ummanni. Ummata biraa hin fagaatan duraanis hin fagaanne ammas hin fagaatan. Kan isaan jaa jiran qoqqobbiin viizatis ta'e kan niiraan sikuritis dhoorgamaa jiru waan mootummaa ofiin jettee ummata ofii lafarraa duguugaa jirtu. Tana irratti akka ta'e ummanni gargar baasee hubatuu qabaa jechuudha. Kan ammoo cimsineeti nuti akka isaan tarkaanfii birallee itti ida'anii argitee daranuu hudha isaan qaban barbaanna. Maaliif wanni Tigraayitti ga'e Oromiyaa gad dhufaa jirti. Maaliifin kana jee warri Eertiraa qaata Wallaggaa West Oromiyaa keessa zooraa jiran already badii gaggeessaa jiran akka sun nutti gad dhuftu hin barbaannu. Addunyaan achitti akka dhaabdu barbaanna. Sunis ummanni yeruma hundaa'u haqa qaba. Kanuma wanni addunyaan lolaa jirtu jechuudha. Abiyyi fi warri isa jala deemu ammoo waliin dha'uu barbaadan. Biyya maal jaamanoo biyyaa fi uummata dukaan. Haye hedduu galatoomina jaate. Meegaa kanuma wal qabatee Ameerikaan haalduree keessa jirti kanuma wal qabachuudhaan jechuudha. Fakkeenya waraana Eertiraa fi waraanni yookaan liyyuu kan Amaaraa Tigraay keessaa akka ba'an akkasumas hidhamtoonni siyaasaa akka hiikamanii fi haaldureewwan garaagaraa keessa jirti uggura viizatiin wal qabate. Kana Abiy Ahmed waan hojiirra oolchuutti fakkaata haga ammaatti sochiin gama Abiyyiin mul'ate illee hin jiru. Abiy Ahmed yoo hojiirra hin oolchine tarkaanfiin Ameerikaas haa ta'u hawaasa addunyaa maaltu eegama Najaat gama keetiin maal argite? Maaltu jira seeta Abiy waan kana hojiirra kan oolchine jarri haa hubatan har'aa miti. Yoo yaadatan ta'e special envoy ergeetu ture nama tokko ergee itti nama deddeebisanii yaaduma kana dhiheessanii ajandaa inni nin erga nin baasa karas nin saaqa humanitarian aidin akka ummata saniif ga'u nin godha jedhee deebisee taa'anii eeganii nama biraa erganii kanneen biroos erganii dhumarratti ama nama haareyaa Senator Coons saniitu ol bahe jechuudha. Dila kana hunda ijibbaata kan goosisaa turan shari'aa guuttachuuf beektaa dippiloomasii lafumaa kaatee isteeppii utaalaniituma qoqqobbii takka maal namarraan keessu biyyattii addunyaa tunis taanan jechuudha. So gaafatanii gaafachiisaniiti hayaa ja'aatuma lafarratti waan biraa osoo dalaguu haqa uummanni sanii kan inni uggures takka takkaan ogguu bahaa dhufu. Okay, nu dhagayaan jiru waan kana lafarratti waan je'e godhaan jiru nutti kijibaa jira uummanni kun dhumaa jira so waan nu godhuu qabnaa jaaniiti akshinatti galan jechuudha. Silaa yaada isaanii kan qeebalu ta'e silaa nama yaada sanitti wal ta'u ta'e ogguma dura gaafatan sanu waan kana deebisee hiikee bakka amma jiru kana geenyu jechuudha. So fedhii akkasii hin qabu inni. Fedhiin inni qabu Chaayinattii fi Raashatti effateetuma gurra duuchatee itti fufuu waan jedhu takka inni irratti hirmaataa jiru sanuma baaqan mul'attes ergasii as jechuudha. Garuu wanni isaa fi warra isa jala deemaniif hin galin addunyaan tuni akka feetetti amma yeroo takka rakkina qabaatus ordara itti wal gaggeessitu qabdi. Mirgi namaa tokko, ilmoon namaa tokko, lubbuun namaa tokko, lubbuu qaaliidha lubbuu namaatiif jecha argitee lubbuu nama takka akkaan malee yakkaan ajjeesuun hedduu takka waan hama yoo saba hiyyas ta'e beektee tanaan dura amma maaliif sabni Oromoo gaafa dhumu isaan humaan jenne homaa kan je'ini argitee evidansii hin qabnu waan dantaan godhan amma immoo tasan hunda caaltutu gabbee jechuudha. Gad deemaa jirti duguuggan sun gara Oromiyaadha. So nutis akka Oromootti saniif amma waan Tigraay irra ejjetanii naannoo Oromiyaatis dabalatee tahaa jiru kana kan deeggaru badiin uummata keenya gad deemaa jirtu sun achitti hulatti akka dhaabbattuufi jechuudha. Kijiba hundi isaaniitu ni kijiban. Gargaarsa biyya kanaatiin ala mootummaan sun akka mootummaa dhaabbatee deemuu danda'u miti si galee. Kuni Itoophiyaa qofa osoo hin taane biyyatti hiyyeettiin kamuu gargaarsa biyya adda addaatiin kan waan ofii gaggeeffatu. Bakka amma gargaarsan barbaannu ofiin dhaabbanna jennu san hin geenye nuti akka biyyatti. San akka hin geenye kan godhesi sirnuma akkanaa kana jechuudha. Sirna nama nyaataa, sirna guddina hin feene, sirna mataa bilchaataa hidhee ajjeesee biyyaa baasu, biyya beelessu argite san amma uummanni kun of danda'anii jiraachuu turan Tigraay keessatti. Oromiyaanis akkasumatti arra eessa jiran arra waan nyaatanii dhugan harka addunyatti
harka laatanii taa'aa jiran jechuudha. Ha kana fide maali? Poolisii Abiy Ahmediidha jechuudha. So even jijjiirama ikonoomii kan dhufeewu kan of duba deebisu yaada akkanaa kanaa jechuudha. So sani kan addunyaan dura dhaabbataa jirtu. Gabaabdumatti. Hayyee hedduu galatoomii. Mee na jaate akkuma waliigalaatti haala biyyattiin garamitti deemaa jirti sitti fakkaata? Tarkaanfii haala Abiyyitti jiruun biyyattii sana Abiy oofaa jiruun biyyi kun gara kamitti deemaa jirti? Akkasumas qophiin Oromoo maal fakkaata? Nuyi akka Oromootti akka sabaatti maal keessa jirra? Dogoggora kaleessa nu mudatanirraa uummanni keenya baratee ijaaramnee waan dhufuuf Oromoon qophiidha. Hayyoonni Oromoo maal hojjechaa jirtu? Aktivistoonni Oromoo siin dabalatee maal hojjechaa jirtu? Qophiin Oromoo maal fakkaata Najaat? Okay, galatoomi. Ta garamitti deemaa jirru sun qaata geenyee achi jirra amma sun amma dhumate gaafii miti. Maaliif hin jeeseeta? Garamitti deemaa jirra namata sadii dura. Gaafa jijjiirama qeerroof qarreen duutee biyya sanii fidde jijjiirama dhugaa babal'iinsa dimokiraasii elekshina firii tahee kan feer tahee kan nama hunda hirmaachise namuu mirgaan abbaa barbaade filatee nulleen gammannee hanga xiqqoo takka xiqqishoo optimizimiin maybe tahaa laata dhuguma warra jee keessaa hin ture guututti fudhachuu baatus jechuudha. So gaafa san garamitti deemti laata garana yoo maal jaamu amma deemnee lafa jirra amma lafa buute biyyiti maaliif amma yeroo carraa 21 amata maali carraa 21ffaa keessatti ummata Oromoo kan barate kan of beeku kan aadaa ofii beeku maalummaa ofii beeku gatii qabeenya ofii beeku biyya ofii beekuu fi garatti deemu beekuun ajjeesee dhabamsee hidhee xiqqeessee arrabseetiin bulcha qaama jahuutu ol bahee jechuudha. Wanni isaanii hin galin namnummaan mootummaan ofiin jettu kan biyya sanii kan gafroonfataa ta'e hundi yaada akkanaa kana lafarraa kaasee kanurra aanin jiru. Miti nuu miti jenereeshina kanaa miti. Jenereeshina Akaakayyoo fi Abbabayyoo keenyaa warra barnoota dhoorganii dukkana keessatti ittisanii gabrummaa irratti fe'an sunu qeebalanii hin fudhanne gabrummaa. Qabsaaniiti of nu barsiisanii asin nu gahan jechuudha. So garamitti deemnan garri itti deemamu already gahamee jira. Gara gadadoo biyya jigaa jirtu. Lubbuu namaa lafarraa haxaamtu. Dubartoota gudeedamtu. Qacalee guyyaa adii ummata baasanii wanni rasaasan argitee akaanii ajjeesan. Qaata lafa buunee achi jirra jechuudha. Ammoo amma booda maali kan ta'u eessatti asirraa fuuldurri keenya maali yoo jennee ka gaafannu taate akkumaatuu jettee qabsoo Oromoo mooraa Oromoo keessatti jeequmsa hedduutu ture. Warroota maalii adda addaatiin taphatan kan fakkaatanii keessaa akka urtoo muka nyaatutu nyaatu hedduu ture. San hunda xalayilee bahe hanga takka jechuudha. So qophiin gara Oromootiin jirtu hayyoonni Oromoo kan idil addunyaa jiran osoo hirriiba hin harkatiin bara dabre kana keessa amata guutuu keessa waa hedduutu tahaa ture mataa walitti qabamee namuu waan godhamuu qabu tokko kan godhamiin yaadni dogongoraa sun haala kamiin furmaatatti jijjiiramu yaada jedhurratti wal mari'atanii firii guduunfanii lafa kaanii yoo amma argitee national dialogue sun gara okay fidadhaa nama keessa mee Oromoon qophii akkamirra jirtu yoo jaame immoo sanis guduunfan itti godhamee namu nyaachifatee taa'utu jira garuu wannin Oromoo dhaamuu barbaadu lolli gara tokko qofaanii miti. Diploomasiinis loluu qabna, qabeenyanis loluu qabna, sammuudhanis loluu qabna, yaadanis loluu qabna, karayyuunu loluu qabna. Maaliif gara takka qofaan waan hin taaneef. Garayyuutu gara nagayaa, gara addunyaaf malu, gara minaaminoo jennee san hunda yaallee bakka arra jirru walitti himuun nu barbaachisu. Saniifuu garayyuunu Oromoon qophiidha yeroo tanatti. Yeroo kamuu caalaa jechuudha. Maaliif qabsaa'uun beena durumarraa. Qabsoodhanis argitee victory takkaanuu moohachuu agarsiisnee jira. Garuu moohachuu erga agarsiisneen booda firii qabsoo teenyaa san abbaatti ta'uu dadhabne bakka san dhukkuba jiru san hiikanii guduunfanii argitee haala kamiin firii teenya sanitti abbaa taana waan jedhurratti I think ummatoonni argitee sammuu ajaa'ibaatii fi qabsoo tana keessa muuxannoo hedduu qaban kan garee adda addaa itti dhiphataa bahanii bakkaanillee gahan jeetiin amanaa. So Oromoo yeroo kamuu caalaa qophoottee jirti argitee maal jaaniin urtoon nu keessa hanga tokko dhabamee jira. So qabsoon jabaattee itti fufti taraa tana ammoo qabsoo abbaatti taanee waan feenutti argannu akka taatuuf kan hojjetamaa jiru jechuudha. Hayyee hedduu galatoomii na yaatimee marii keenya gara xumuraarran haa geenyu dhumarratti gaan keessumaa
erga Hacaaluu Hundeessaa ajjeefame uummanni keenya yeroo dheeraadhaa fi keessumaa gara alaatiin jechuu kooti hiriira nagaa ba'aa turre waan adda addaa karaa advokeesii fi dippiloomaasiitiin hojii gurguddaa raawwatamaa ture. Egaa yeroo ammaa kana hawaasni addunyaa Ameerikaa dabalatee uummata keenya wajjin dhaabbatee jira. Mootummaa sanarratti tarkaanfii fudhachuu dhiibbaa push gochaa jira. Yeroo sagaleen keenya hin dhaga'amnetti uummanni keenya addunyaa guuturraa hiriira ba'aa ture. Amma yeroo sagaleen uummata Oromoo dhaga'amaa jiru sagaleen cunqurfamtoota biyya sanaa dhagaa jirutti maaltu nurraa eegama karaa hawaasa Oromoo gama alaatiin guyyaa kaleessaa hiriira ooltanii Minnesotaatti Washington DC'tti illee waan qophaa'ee jira. Haa ta'u garuu akkuma waliigalaatti hawaasa Oromoo diyaaspoorarraa keessumaa yeroo addunyaan nu dhaggeeffachaa jirtu kanatti maaltu nurraa eegama maaltu ta'uu qaba karaa hawaasa Oromoo alaatiin? Galatoomi maaltu jira seeta Oromiyaa Global Forum keessa taa'eetuman gaammataa jabaa jira keessan jira. So isaan baatiin juuntun baatii duula Oromummaa jaanii labsanii jiranii. Baatii duula Oromummaa kana keessa hanga ilaa guyyaa xumura June 29 gaafa Hacaaluun nurraa fuudhamee geenyutti biyya adda addaa bakka adda addaa addunyaa irratti waan adda addaatu tahaa jechuudha. Hiriira, walgayii, konferensii, presentation waan nu barbaachisu hunda waan saba kana sammuu walitti qabu fi kan alagaa argitee keessa jiru biyya isaanii keessa jiru kanallee yeroo duraatiif ammata 20tti hiriira ba'ee kaleessa US akkana godhe osoo hin jeen waan ati goote ni deeggarraa kun jijjiirama. So waan nama gammachiisu. Har'a Jarmaniitu bahee so wanni kun waanuma tasa tahaa jiru miti. Duula Oromummaa jennee karabsine kuni community Oromoodhaa kan idil addunyaa jiru organizationoota adda addaa kan advocacy irratti hojjetan kan hawaasummaa irratti hojjetan kan jam'aata kan ganda keessa jiru kan dubartoota kan youth kana hunda ammatee qaama tokkoon wanni kun labsame jechuudha. So dubbina mareefi sun jeesun Oromoon haala adda addaatiin mataa walitti qabatee akka durii gareen tokko waan biraa gareen kun kaan irratti hojjetaan jiru hundi ishiitu wal geessee juun guyyaan baatiin juuntun guyyaa duula Oromummaatti labsinu guyyaadhaan ajandaa adda addaatii fi wanta adda addaatu gaggeeffama addunyaa irratti jechuudha. So amma gaa addunyaan gurra nu laattee jennaan qooqa nama biraa deeggaruutis akkuma jirutti osoo jiru ammoo waan nurra gayaa jirus himachuu qabna. Iyyinee maaliif ummanni keenya ammallee gabrummaa kana hin jaamne jala waan jiruuf du'aa waan jiruuf hidhamaa waan jiruuf mirgi keenya harkaa fuudhamaa waan jiruuf biyyiti teenya'uu nu harkaa fuudhamti yoo cal jenneetuma haala amma argitee deemaa jiru kana fudhannu ta'e jechuudha. Saniifuu gabbaanee isin deeggarraa itti fufaa kanaa olillee rakkinni jiru kana hanga Abiy Ahmadii fi mootummaan isaa qaamni biyya alaa kun seenee waliigala national dialogue sun dhufee hooggantoota keenya hiikamee argitee election ammatti deeman kan osoo hin taane kan dhugaa kan uummanni waan barbaadu ofii filatu lafa qubatee akkasitti jijjiiramni guddaan akkasii sun harka keenya galu dhiibbaan ittuma fufaa jechuudha. So duulli baatii duula Oromummaa kan labsame kana erga labsame juun tokkotti eegalee itti jira. Waan adda addaa kan isin hin argines kan mul'atus tahaa jira jechuudha. So hordofaa irratti hirmaadhaa dhiibbaa kana daran akka gajjabeessanii isaan itti fufan maaliif lubbuu namaa dhabamaa jira dubartoota gudeedamaa jira. Oromiyaa keessattis akkasumatti ni beektan waan ta'e naannoo Walloo Western Oromiyaa keessa waan tahaa jiru ni beektan. Uummanni keenyaarra gabbee yoo waajee akka duritti xiqqishoo tumamillee hidhamuu miti rasaasumaan argitee uummata keenya obaasaa jira rasaasa daggala adda addaa keessa qeeroon teenya darbamaa jirti. Kun hundinuu ol baanee iyyinee afaan addunyaan dhageessu kamiinuu himannee as qofaa miti asittis hunoo kanaa tahaa jira uummanni kun walumaa galatti nama nyaataa waan jiru meeseeja san dabarsuudha jechuudha. Akka gaa Oromoon bakka hunda jirtu artiinis tahee dandeettii ogummaa adda addaa namuu qabuun duula kanarratti hirmaataa. Guyyaa 29 sun ammoo ni beektan guyyaa yaadannoo Hacaaluun nu harka itti wareegame irratti xumura taha jechuudha. Ilaa hanga guyyaa sanii guyyaa waan addaa argitan jechuudha. Baay'ee bareedaadha. Hedduu galatoomii. Dhumarratti daqiiqaa tokko lama dhaamsa yoo qabaatte uummata Oromoof haa ta'u akkuma waliigalaatti carraa kana si kennee sagantaa keenya goolabna. Galatoomii waan hin jechuu barbaaduun I know gara diaspora kana warroonni tokko achi galanii dhagaa gara Oromootti gad haruu fi xiqqeenya adda addaa irratti warri firii 2-3 asitti society'n darbantee jirtu duraanu waan godhaa jiran ni argan sabni kuni haa ta'u garuu
harki 99 qabxii 99 ummanni Oromoo biyya alaa jiru nuti waa tokko biyya san irraa angoo maal jinni argitee maallaqa qabeenya waan jaanii isaan sinitti himan kanarraa haaja tokko hin qabnu wanni nuti feenu mirga ummata keenyaa nagayaan bobbaanii galuu ummata keenyaa biyya ofirratti abbaa ta'anii isaan arguu gammachuu teessan arguudhaaf halkanii guyyaa hanga lubbuun tun nu keessa jirtu waadaa Oromummaa keenyaa duraanis irraafamne arras irraafamnu borus irraafamnu hanga ilaa argitee qabsoon teenya bilisummaan goolabamtu yoo ta'e dhufnee isin ziyaarra yoo ta'e ilmaan keenya finnee nuti biyyiti teessan Oromiyaan tana jennee itti agarsiisu guyyaa san waliin arguudhaaf isin wajji dhaabbanna waan Oromoo taaneef waan dhiiga keenya taaneef isin wajji dhaabbanna saniifuu hamileen isin hin bu'in argitee qalbiin cabsina qabsoon takka hafuura fudhataas itti deebi'uun numa jirti hamileen murinaadha itti fufaa isin faana jirraa waan xixiqqoo wasakaa asii deemtes saniif jecha ummanni biyya alaa jiru kun akkami isaan hin je'inaadha nuti isiniif jecha barbaachisu ilaa hanga lubbuutillee ni kannina kanuman isin jechuu barbaada. Hayyee rogeetti Oromoo aktivist Najaat Hamzaa maqaa daawwattoota Oromiyaa miidiyaa neetworkiitiin guddifnee si galateeffannaa ulfaadhu Najaat. Galatoomiyaati Saayid. Hayyee ulfaadhu. Hayyee nagaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa miidiyaa neetwork haala yeroo irratti rogeetti Oromoo Najaat Hamzaa wajjin turtii taasifnee asumarratti goolamnee jirra. Keessummaa keenya Najaat Hamzaa wajjin turtii kan taasise Antasfaayee Aminati. Egaan yeroo biraa sagantaa biraatiin kan walitti deebinu ta'a bakka jirtanitti nagaa qabaadha.